الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. وإذا اليوم إن شاء الله تعالى نشرع في ذكر أركان الإسلام. إسلامummaan kun roga shan qaba. Roga meeqa qaba? Shan. Roga islaamummaarraa inni jalqabaa yoo bade namichi muslimaa miti jechuun khilaafan qabu ulamaa'ii jidduutti. Laal, roga shan qaba. Manni kun roga meeqa qaba? Afur qaba. Islaamummaan immoo roga meeqa qaba? Shan. Roga shanan keessaa inni jalqabaa yoo bade namichi muslimaa miti, kaafiraa jechuu keessatti khilaafni hin jiru. Islaamummaarraa bahaadha namichi. واضح ولا ما واضح؟ Islaamummaarraa bahuun kun akkaataa lamaan. Tokko, murtaddii ta'eetuma achi bahu. Zaahirumatti بترك الإسلام والارتداد عن الإسلام عياذا بالله. Rabbitti maganfanne. Islaamummaarraa zaahiruma kana kara amantaa biraa kara islaamummaarraa deebi'u. Kuni islaamummaarraa deebi'uurraa nawcii tokko. Inni biroo isa kanaatu amma isa biroo kan jeetti seenuu deemu dhokata. وذلك بارتكاب ناقض من نواقض الإسلام بينما أنه منتسب إلى الإسلام. Odoma islaamummaa himatu, odoma islaamummaa xifirkisuu namichi beekat islaamummaarraa bahaadha kitaabaaf quraanaaf hadiin isaan jechuu. وذلك sun maaliin namatti dhufa yoo jettu, namichi islaamummaa dhifni hirkisa, garuu quraanaaf hadiisni hukmii namichaa kaa'u murtaddummaadha. Isa kana badaan, isa kana dhokataan jechuudha. Laa, ka namni keenya gartee ittiin dammaqne isa kana. وذلك kun maaliin namatti dhufa yoo jette, waan islaamummaa kana nama jalaa diigu raawwatuudhaan. Odoma islaamummaa afaaniin himatu بارتكاب ناقض من نواقض الإسلام، وهذا مرتد أيضا، لكن وجه الارتداد هل أدته. Inni tokko zaahiraan keessaa bahe, islaamummaa himatuu dhiise عياذا بالله. Inni tokko islaamummaa himatan waan islaamummaa isa jalaa balleessu raawwatu عياذا بالله, kunis murtaddu. Inumaa isa kanaatu irra dhokataadha. Amriin isa hamaa karaa lamaaniinuu nama islaamummaa irraa deebi'u rabbi nun taasise. Maarree namni أركان الإسلام shanan irraa yooni fi ruknii jalqabaa faallesse لا شك في كفره، ولا خلاف بين أهل العلم في أنه كافر خارج من ملة الإسلام. Namitti millaa islaamummaa irraa bahee jira jechuu keessatti khilaafni arkaana duraa namitti faallesse. إذن للإسلام arkaana afran hafan yoo morme, afran keessaa tokko yoo morme, لا خلاف في كفره. Shanan afran hafanii keessaa tokko yoo mormes لا شك في ماذا؟ مثلا من أنكر الصلاة، يعني من أنكر وجوب الصلاة أو أنكر وجوب الزكاة أو أنكر وجوب الصيام أو أنكر وجوب الحج فهو كافر خارج من ملة الإسلام بلا خلاف. مفهوم ولا لا؟ Amantii islaamaa namni salaata morme, ka zakaa morme, ka hajjii morme, hagartee gaa soomana morme, kana keessaa tokko ka waajibummaa kana afran kana keessaa waajibummaa isii keessa tokko isii keessaa ka waajibummaa isii morme kaafira jechuu khilaafni hin jiru. Bakki khilaafaa eessa yoo jenne, waajibummaa odoo mormiin namichi لا إله إلا الله mormine, لا إله إلا الله mormine, arkaana salaataa shana, arkaana islaamummaa shananuu mormine, لا إله إلا الله jechaatuma. Yoo salaata faa dhiise, odoo waajibummaan mormiin yoo salaata faa dhiise, namichi kun kaafira moo kaafiraa miti keessatti maaltu jira ulamaa jidduutti? Bakka kana laal malee, arkaana islaamaa shanan keessaa tokko yoo morme namichi maal inni? Kaafir. Taak arkaana islaamummaa shanan keessaa jechuufi, arkaana islaamummaa shanan keessaa tokko yoo morme namichi kaafir. Arkaana islaamummaa shanan keessaa ka duraa immoo yoo dhiise, ka kanaa immoo yoo maal ta'e jechuu keessa mormuu dhiisi yoo dhiise'u namichi maalinni? Kaafirun bilaa khilaaf, bilaa khilaaf. واضح يا جماعة؟ تمام. كم أركان الإسلام؟ خمسة. تمام. ما هي؟ شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Haqaan gabbaramaan tokkolleen Allaha malee hin jiru jettee amantee, Muhammad ergamaa ta'uu ragaa bahu. وإقام الصلاة, salaata dhaabu. وإيتاء الزكاة, zakaa kennatu. وصوم رمضان, baatii Ramadaan soomanu. بلغنا الله. وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Mana Allaha kabajamaa san hamilu hajjii godhuu jechu. Kana shananiini arkaana islaamaa shanan jedhama. بسم الله. الحمد لله. فنبدأ في معنى لا إله إلا الله. لا إله إلا الله jechuun kun, لا إله إلا الله محمد رسول الله، هذا هو الركن الأول من أركان الإيه؟ إسلام. ركن jalqabaa arkaana islaamaa keessaa isa kana jechuudha. Maarree, ma'anaan لا إله إلا الله jechuudha maali jenneeme haa laallu إن شاء الله تعالى. Namni tokko afaaniin أشهد أن لا إله إلا الله akkananuma je'amire, eegaa أشهد أن لا إله إلا الله ka je'u taate, mee ma'anaan isaa maali jennee beekuun barbaachisaata. ما معنى أشهد أن لا إله إلا الله؟ Ma'anaan أشهد أن لا إله إلا الله jechuudha maalime? أشهد jechuun maal jechuudha? أشهد jechuun maal jechuudha yoo nuun je'anii, ma'anaan أشهد jechuu, انتبه, دمك، أقر بقلبي, an qalbii kiyyaan ni raggaasisa. ناطقا بلساني, arrabaan dubbataa haalan ta'een. عاملا بجوارحي, qaama kiyyaanis hojiitti hiika haalan ta'een. Maal? لا إله, haqaan gabbaramaan tokkolleen hin jiru, إلا الله, Allaha maleehiya. مفهوم ولا ما مفهوم؟ معناه أقر بقلبي, qalbii kiyyaanis nan raggaa ittin aman, qalbii kiyyaan yaqiinaan hin aman. ناطقا بلساني, arrabaanis niin dubbad. عاملا بجوارحي, qaama kiyyaanis niin dalaga. Maal? أن لا أحد يستحق أن يعبد إلا الله, inni tokkolleen kan gabbaramuu haqa godhataate eenyun malee hin taane, Allaha malee. Haqaan gabbaramaan tokkolleen Allaha malee hin jiru. Idan namni Rabbii asitti waan biroo yaammate, waan biroo gabbare, ibaadaan isaa maali jechaadha? Baaxili jechuudha. Idan laa ilaaha keessatti wanni jiru akfuru bijamiici maa yucbadu min duunillaah, waan Rabbii asitti gabbarame hundattu annin kafra, nin morma, sirrii mitin je'a. Maal malee? Uthbitu alcibaadata wa ukhlisu alcibaadata lillaahi waxdahu. Ibaadaa yaammatamu, gabbaramu, kulli ibaadaa eenyu qofaafin raggaasisa? Allaha qofaafin raggaasisa. Afaanis akkana jennee, qalbiinis akkanatti amannee, hojiidhaanisoo argamsiisu. Kuni ma'anaa maaliiti? Shahaadatu an laa ilaaha illa Allah. Idan مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له. ما الرقابة كانت لا إله إلا الله كني ما جارمية bu'uura meeqarratti ijaarame laa ilaaha illallaan kunuu yoo jennee ilaalle, utubaa lama irratti dhaabbataa jira. Alaa cumuudeyn, utubaa lama qaba jaarmayni kun. Utubaa lamaan keessaa tokko jignaan namichi muslimaa miti. العمود الأول، utubaan inni jalqabaa، الكفر بالطاغوت. الكفر بماذا؟ أي الكفر بكل ما يعبد من دون الله. Waan Rabbii asitti gabbarame hundi baaxila jettee waan sanitti kafru, waan san gabbaruu dhiiftee mormuu jechu, waan san akka baaxila ta'e amanuu jechu. واضح ولا ما واضح؟ Suni ma'anaa laa ilaaha jechuun. إلا الله wagguu jenne immoo utubaan inni kun ما هو؟ ما هو الإثبات. هذا العمود ما هو يا جماعة؟ الإثبات. Inni kun raggaa'isu. Maal raggaa'isuudha? كل العبادة لله وحده. Cufa cibaadaadha Allaha raggaasisu. Yoogaa waan utubaa kana lamaan keessaa tokko diigu، عياذا بالله، لا قدر الله، ka'ee sirraa argame maalinni? Kufrummaa isa. Rabbina jaanu abaas. Yoo waan Rabbii gaditti gabbaramu hundatti kafruu dhaddee, 99tti kafartee keessaa tokko immoo kun sirriidha jette, kufruu walamaa kufruu kufru. Yoo ibaadaa Rabbii hunda Rabbii raggaa'istee keessaa tokko qofa namaa goote, kufruu walamaa kufru? 99 ibaadaa Rabbii qofaa goote, kaatee nama yaammatte, kadhaa qofa namaa goote, haqqi eenyu makluuqaa goote? Wagguusan haqa khaaliqaa makluuqaa goote. وذلك كفر ولا ما كفر؟ عياذا بالله، ربنا جانها baasu. Rukniin lamaan kun, rukni lamaan laa ilaaha illa Allahn qabu kun، النفي والإثبات، هذا يسمى ركني لا إله إلا الله. ركن لا إله إلا الله كن ركني لما لا إله إلا الله جم. كم أركان لا إله إلا الله؟ اثنان. ما هما؟ النفي. والنفي قوله سبحانه وتعالى لا إله، والإثبات إلا الله. Maarree har'a yoo laaltee, ruknii lamaan kana namni gara islaamummaatti firkisu hedduun isaanii qabu hin qabu jettee yoo laalte, namuma islaamummaa himataa nama yaammatu agarta. هل هذا كفر بالطاغوت الذي يدعى من دون الله؟ طاغوت ولا ما طاغوت؟ ومن دعاه هل كفر به؟ هل كفر به؟ لا. لا إله balleesse hin balleessin? As deebi. Nama yaammatuun cibaadaadha. Namichi nama yaammate هل أثبت العبادة لله وحده؟ ما أثبت العبادة. إذن namichi ruknii lamaanuu balleesse hin balleessin? Balleesse، عياذا بالله. Bakka kana yoo tolfate namichi, yoo laa ilaaha illallah isaa galee hojiirra oolfate, eeganaa waan hafan itti guuttate. وذلك هو الذي يبشر ببشارة أصحاب التوحيد. ور توحيدا بشارة الدوت ثانية. النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال لي جبريل: بشر من أمتك من قال لا إله إلا الله ماذا؟ دخل الجنة. في حديث أبي ذر، حديث أبي ذر كيف مال جين؟ ها؟ من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. هذا بشارة ولا ما بشارة؟ قال أبو ذر رضي الله عنه: وإن زنى وإن سرق يا رسول الله. قال ماذا؟ وإن زنى وإن سرق. قال: وإن زنى وإن سرق يا رسول الله. قال: وإن زنى وإن سرق. قال: وإن زنى وإن سرق يا رسول الله. قال: وإن زنى وإن سرق على رغم أنف أبي ذر. هذا بشارة ولا ما بشارة؟ ودوم دليل أبو لا إله إلا الله رقاس فنان جنة نسينا. أجب إثيتنا وروا ربنا هتاي دليل راس ربنا جمال ما رأيو إثين دون الرقين namichi asii waan biroo yaammatu, waan birootti nadaru, jinniidhaa qalu, oofaa sodaatu, kaahinatti dhaqu, raagduu saayireetti dhaqu. Kun bishaaraan akkanaa kun isaanii jirti. Hal lahu haadhihi bishaara? La. Maal fayyadaree namni gartee bishaaraan kun isaan raggayin salaatu, soomanu, zakaa kennatu, sadaqatu, dhibba waa dalagaa oolu hal yanfa'uhu? وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. من لقي الله وهو يشرك به شيئا دخل ايه؟ دخل النار. شركين تقدرانا نمتور بالذات. واني جنتنا منقو توحيد. واني شركي بدنا منقو شركي. بكتنا غرتي امتا يو ادم به باتين نمني امتا خنا نون برسيس مال فيدا وان برا برسيسا وان قب جنة سنگلچو جنة سنقو فايدان قب ورد بنا الدبه ربنا اساسي. إذن معنى لا إله إلا الله جتودا يا جماعة انتبه دمك. أقر بقلبي، قلبي كياني رقاسسة. لابد من الإقرار بماذا؟ بالقلب. ناطقا بلساني الرباني دبت نمني فياقب dhugumaa kan gabbaramaan Allah malee hin jiru qalbiin itti amane an arrabaan hin dubbadhu yoo je ka arrabni isaa gartee gawaa dubbatuu danda'u. Hal haadhaa muslim? La. Wa a'immatul kufri warreen imaaman kufriidhaa ka Fir'awn wa Abi Jahl wa Abi Lahab. A'immatul kufr yuqirruuna biquluubihim annahu laa ma'buuda bihaqqin illa Allah. قال ربنا تبارك وتعالى: واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا في فرعون وقومه. وهي فرعون أورمي ساكست أكا قلبي أمنا دبت مر لابد من النطق بإيه؟ باللسان. الربع دبتونس واجب يا ابن. ناطقا بلساني عاملا يو الربع لا إله إلا الله جنة قلبي نس أكان جبرمان الله قفته أمني لكن آمان عبادة يونغوني آمان شركي في محل شركي رايون قل كلويني آمان بك شركين دلقموت رتير ماني نمت كل لا إله إلا الله جيني جامع هين جامع. لماذا؟ لأن معنى أشهد أن لا إله إلا الله معناه أقر بقلبي ناطقا بلساني عاملا بجواره ألا معبود بحق أكن جتو معنانسي نم إني ربي أست جبرمي هندي مالين جبرمي جنة باطل عباداني سامالي باطلا. إذن معنى لا إله إلا الله معنى لا إله إلا الله لا معبود بحق إلا الله، لا معبود بحق إلا الله. لو قال رجل معنى لا إله إلا الله كني لا معبود إلا الله جدت الأوثون ونجي، هل هذا التفسير صحيح ولا غلط؟ غلط. لماذا؟ لماذا؟ لا معبود أكيد يبر له. Gabbaramaan hin jiru je. Maal malee? Ahaa. جعل هذا الرجل كل معبود ماذا؟ انتبه انتبه انتبه، دمك لا وأن نمتكن جي لا. فكأنه قال هذا الرجل أكوان مال جيت نمتكن إني جبر مهندي مالي الله هذا. إذن maal tahe wanni dubbiin kun maal dhufee jechuudha si galee? Inni jarri kun gabbaruunis Allaha jedhama, inni sunis Allaha jedhama, inni sunis Allaha jedhama. Li'annahu qaala laa macbuuda ee waa gabbaramnaan maal inni waa gabbaramnaan Allaha jedhama jechuudha hiikkaan isa. Yaa akii, dammaqi, siin galle? Fahimta wala maa fahimta? طيب، ها لا namichatu hiikkaa laa ilaaha illallah kana odoo laa ilaaha illallah jechuun laa macbuuda bihaqqin jechuu tana dhiisee, haqqinii tana biraa darbee maal jee? Laa macbuuda illallah odoo jee maal keessaa dhiisee? Haqqinii tana dhiisee laa macbuuda illallah odoo jee namichi kun waan gabbarame hunda maal godhe? Allah godhee jire jechuudha. Dogoggore jechuudha. Faallaa ma'anaa laa ilaaha illallah ta sirrii san dhufe jechuudha. Faallaa gara galchee jechuudha. Kanaafuu laa budda min maadha min taqdiiri bihaqqin, laa macbuuda bihaqqin illa Allah. مفهوم يا جماعة؟ لو قال رجل معنى لا إله إلا الله، معنى لا إله إلا الله لا خالق إلا الله، لا رازق إلا الله، خالقني الله malee hin jiru، رازقني الله malee hin jiru odoo nuun jee ماذا نقول له؟ يا سلام، لأنك قرأت الصحيح يا أخي. قرأت ولا ما قرأت؟ الصحيح قولك ماذا؟ لا معبود، لا معبود. ما هو العبادة؟ ما هو العبادة؟ عمل العبد، صح ولا لا؟ والخلق عمل من؟ عمل الخالق، صح ولا لا؟ يا أخي، إيش فيك؟ ماذا بر توحيد نزني قال له واتكت ونون كجيلا. من قال مثلا معنى لا إله إلا الله، معنى لا إله إلا الله لا إيه لا خالق إلا الله jechuudha yoo siin jee ماذا تقول له؟ ماذا تقول له؟ نقول لا خالق إلا الله، نعم، لكن ليس معنى لا معنى لا إله إلا الله بهذا. خالقني إيه دقا الله malee hin jiru إيه معنى لا إله إلا الله مو kanaa miti. معنى لا إله إلا الله odoo kana tahe maaliif lola قريش؟ لأنهم يقرون بأن الخالق هو الله ولا ما يقرون؟ خالقني الله ta'uu raggaasitti moo raggaasitti قريشين؟ Ni raggaasitti. Si galee? Ee, dhugaa, خالقني الله malee hin jiru. Bakki gartee laa ilaaha illallah himuu dhufe maali duub? Isa kana himuu dhufe laa ilaaha illallah ka laa ilaaha illallah himuu dhufe laa macbuuda bihaqqin bakka ibaadaa himuu dhufe male bakka khaaliqummaa khaaliqaa, bakka raaziqummaa khaaliqaa duraanuu beekan moo beekan? Ni beekani. Bakki laa ilaaha illallah himuudhaa dhufe ودعوة الرسل إنما هي مبنية على عبادة الله وحده ونبذ الطاغوت والشرك. يا جماعة، مفهوم ولا ما مفهوم؟ اللهم فهمنا يا رب، نفهم شيء. إذا لو قال قائل معنى لا إله إلا الله، بريك لا إله إلا الله لا رب بحق إلا الله، خالقني الله malee hin jiru jechuu odoo nuun jee فقولك يا أخي لا رب إلا الله، نعم، قول صحيح، لكن ليس هذا ما هو، ليس تفسير لا إله إلا الله، ولكن ليس هو تفسير لا إله إلا الله، لأن قولك ماذا؟ لأن قولك لا رب إلا الله ما هو؟ توحيد الربوبية، توحيد الربوبية. ولا إله إلا الله توحيد ماذا؟ توحيد الألوهية. لا كيف رامتي جول. إذا. ثم استدل على هذا بقوله تبارك وتعالى. إيقنا الشيخ محمد بن عبد الوهاب رجانه إيس مال جئ مال نجئ النفي في قوله لا إله إلا الله والإثبات في قوله إلا الله. وهذه صيغة لا إله إلا الله تونسي نفيد مالي وجدت الحصر والإثبات. إبادة الله قفا ولتك أبدير الجايس أكسمه إبادان وان براتي تأو أبمسيسو لا إله إلا الله رجاسسو في أبمسيسو إسكيس ساقب ما الأبمسيس إني بروب جبرمون حقامتي إبادان تساتي متي جسد إبادة إسا أبمسيس تبرو نما برويتو مخلوق برو أما ما رجاسستي عبادة الله قفافو رجاسستي جتور جباب دمتوغا لا إله إلا الله يوركني لمن كان كيسا تقو جلا ربمه مال تاجتور نمتي لا إله إلا الله نسا مال انتاني سينتاني لا إله إلا الله نمتكون اندني إذا أكستانا لا إله إلا الله أفاني قفتي مال نفيد مال مالي حم ركني لمن كن نوغوتم إثبات العبادة لله ونفي العبادة عن غير الله. إذا ربي انتهين العبادات أبمسيف ليه إني ربي ملجر عبادان إسا باطلة جني أمني عبادان ربي قفاف جني هم رقاسف نوتي إسا كان هجيتي هم هيك نوتي إسا كان الرباني سما دبان نوتي قلبيني سمتي أمن نوتي يجتو.